ishiinis narkaan fudhattu anis tasa waliin galu yaada isheen qindeessitutti yoonnaan bitaarra adeeme mirga malee ta'u jetti. Karoora koo narkaa fuutee haadhoo kiyyaaf kennuu yaadde. Akkuma inni na caaluu fi bultee kaatee kumarraadde. Tasumaa arguun barbaaddu anaa ta'ee bulumooti. Hamii kiyya kan daldaltu amma kana dhiiga kooti. Gammachuu kiyyaaf jeeqamtee gadda kiyya naaf sirbiti. Alachuu kiyyaa eegaltee alaalatti na jibbiti. Hamiif hammeenya ishee kana ibsuufuun madaalu giti. Akka ormaatti kan na laaltu dhugaa kun dhiiga koo miti. Shira natti tattiim. Gamtaa natti jaartee natti uwwisuuf laayyoo. Gaddaan na sururtee jiraa na balleessuu godhatteetti kaayyoo. Gammachuu koof gadda, gadda koof gammachuu. Faallaa jiruu kooti. Faallaa jiruu kooti hojiin ishee gamlachuu. Seeseequun ishee sobaa duruu naaf hin taane kolfa irra keessoo. Egaa osoon lubbuun jiru hin dabarsuun bar hin yaabsisu teessoo. Ilaa. Narratti jaaramtee goolii natti kaastee ta'uudhaaf mamooti. Tu'ee bada malee tasa hin ayyamuuf gaanfuree abbaa kooti. Dhiiga akka ormaa teessoo kiyya dhiibduuf akkamittan seesaa. Maaloo na dabarsaa gufuu jiruu kooti dhaqee tan ajjeesaa. Anatu har'aa baaree isan jedhe tufe. Lafaan ishee dibee ajjeesee tan dhufe. Dhaabbiif dhaabbata koo irkataaf dagalee jedhee hin hanqanne qaxiin ishee qale. Osoo iddi mirriiquu didee qaamni keessoo kuteen ishee dibe ulfina koof teessoo. Ana xulii saaree waanan jedhe seesee akkan jedheen dhiisne isheenis dhageessee. Kuwaa godhee dhee lafaan ishee ga'ee. Osoo wittifattuu ajjeeseen gadi ba'e. Maaltu na dhiphisaa sammuutti na ursee. Maaltu na dhikkisaa laphee na gidirsee. Maaltu natti iyyaa gurra natti duuchee. Maal ta'a osoo na obsee aarii koo osoo bulchee. Wayyoo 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 wayyoo. Maalifan dalagee ani wanta laayyoo. Maal lallorkitanii maal taata yaa firaa. Adoo aariin ba'ee miira keessan jira. Maaliif nan dhorkine akka dhiisuuf seese. Wayyoo kaman godha haadha koo na ajjeese. Qalbiin koo maraatee yoo sammuun koo qawu. Maal ta'e namni maalumaaf nan dha'u. Teessoo bor dabartuuf xurree ammeenyaarra yoon fullee kaadhu. Maam nan dhowwu namni yeroon haadha kiyya foon ishee ciree nyaadhu. Irriba ofittummaan yoon gurja'ee mugu. Maam nan dhowwu namni
dhiiga haadha kiyyaa yoon buufadhee dhugu anatti fakkaatee akka waan naaf tolu nama tokko dhibee kan qabeena dhaabu yoon haadha koo qalu yeroon kuwaa godhee jiksee dhangalaasee hojjedhu waan fokku maaliif nan deebiste maaliif nan dhorkine meerrere abbaan gadaa meerrere abbaan bokku jallaadhaan gorfamee jallinaan adeemee yonnaan taa'u hiiqee maaliif nan dhorkine maaliif nan deebisne meerre uleen araaraa meerre haati siiqqee anatti fakkaate akka waan naaf tolu maafan dhabe garuu kan qabeena dhaabu yoon haadha koo qalu egaa hundaa dandeessuu koo wayyoo yaada kiyya kunoo si ajjeeseen gadda keessiif iyyaa balleessaa kee malee sirra kaa'ee ba'a qalee si ajjeeseen taaziyaa kee ta'a kakuu kee gurguree amaanaa kee nyaadhee jiraachuu kee jibbeen du'atti silaadhe amaanaa tarsaasee dagadhee waan jedhu osooti na soortu osooti naaf joortu du'atti si kenne silaaw atoo dhala keetiif hin galaastu abaarsa sicha eenyutu dhufee walitti nu araarsa sababa hojii kootiif obboleessumti koo inni haadhoo kiyyaa qalee na ajjeesee na baasuuf biyyaa gumaa kan kee baasuuf mudhii isaa hidhatee halkan guyyaa kaata ammeenya koo aaree garaa naaf fudhatee ajjeesuuf maraata egaa amma ani kaayyoof karoora koo balfee waan akeekaa harka na nyaachise harka na guddise bullaa haadhoo kiyyaa nan du'a ofirratti eega boqonnaas hin qabu taa'us gadi ciisu mirri qadheen iyyaa yooman badalaataa yooman du'a laataa jedhanii jiraachuu taate hireen kiyyaa garuu warra akka koo jirtu teessoo borde bartuuf kan dalagdan cubbuu haadha kan boossistan haadha kan ajjeestan haadha gita lubbuu warra akka koo jirtu warra akka koo harka si nyaachise abiddat kan ooftan dugda isin baate dullaadhaan kan dhooftan jirtu warra akka koo galata haadha keessanii daaraatti kan maktan imimmaan ija ishee guyyaadhaa guyyaatti lafatti kan naqxan jirtu warra akka koo egaa yoon naa jiraattanii wanta borde bartu qilleensa akka baalaa ishee darbuuf deemtuuf ilaalina haala dhugaareef naaf gale durseen sinitti maa qoraatii of laalaa haalumti si waamteef shanin awwaatinaa waan bultee dabartu teessoo akka ifaa teessoo akka dukkanaaf haadha hin nyaatinaa